gurbaa warra baadiyyaa tokkottu warra magaalaa bira keessummaa dhaqe. Yoo kana buluudha gisi seenu abbaan manaadha maqaan kee eenyu siin jaanii jeen maqaan kee ana naan ja'anii jeen ajee jeetuma osuma tattaanii haasoo jiranii inni mana fincaanii seenuudha gabbee jaartiinis jidduma tanaan quban qabdu dhuftee eenyu siin jaan jettee gaafatte jennaan maqaan kee isa naan ja'anii jeen isaadhaa jeen maqaan kee isa naan jedhanii okay te gaama oguu abbaan manaa mana fincaanii tol deebi'u akkas jetteen maalisi keessummaan zaamalee deddeemtu fatara lafee godhatanii foon godhata warri magaalaa kun keessa kata kirishmirish kana godhata beeta nyaata firraa jijjiira maal keessummaan zaamalee deddeemtu ani lafee xiqqeessiitiin godhe kun naaf si hunga'u maal keessummaan zaa kana deddeemtu jetteen naani rakkoon qabu ishii calchidee ol deebi'ee haadha mana isaa kara kushiinaa gad deebisee isa gaafate ati afaan amaaraadhaan beektaa'ee jedheen gurbichinis lakki ana afaan amaaraan beeku afaan amaariffaadhaan mindinnoo qofan beekaa jeen inshi rakkoon qabu jeet haadha mana isaa bira ol deemee afaan amaaraatiin gurbichi beeka afaan amaaraa hin beeka warra baadiyyaati jenit isaan hin beeku jedhan malee ni beeka dhaggeeffataara haadha manaatiin akkas jeen lafee injiraa jala godhinnaa gubbarraan injiraa godhinnaa waxii argishinyaa akkasitti dhossinnaa bakka biddeena gara lafeen jirtu san gara kiyya shir godhinnaa kaayinnaa hin balaallan jeen shigirallam waliin ja'anii amma inni amaaraffaa sun galee biraa beekadhu amma gaa dhufanii lafa kaanii nyaatu eegalan yoo nyaata eegalanii gurbichi akkas jeen tiriin kun uma bareeda magaaluma kana keessaa bittammoo alarraa seenee jedheeti tirii ji'a lafeen jirtu san shir godhee gara isaa deeffate abbichi manaatis magaaluma kana keessaan biteen bareedo maan jedhu jee shir godhee lafee gara isaa deeffate amma kana inninis ani barbaadeetuman dhabe maaloo yoo inni gartammeen haasokaa isinilleen kakkanaa kana jee shir godhee gara isaa deeffate ayyee nyaadhaa umaan rakkoon qabu ganama gisee baree isinii binnaa jee shir godhee lafee gara isaa deeffate ayyee isinis nyaadhaa umaan rakkoon qabu ganama walumaan binnaa jee shir godhee lafee gara isaa deeffate gurbaan nana nyaadhugaa nyaattu jee shir godhee gara isaa deeffate adis nyaadhugaa jee keessummichi gara lafeen jirtu san shir godhee deeffate maal keessummaan akkana lafee nana jalatti awwaale kana gartee ati kaa'in irraa deem jeen maal ati lafee keessummaa dhoffattee nyaattaa hin deemu jeen kunis abbaa humnaati wal qabanii qaallicha maraan mareetuma lafatti jis godhee nyaata tirii guutuu fuudhee ka'ee hara ala fiige gurbaanis jala fiiguu eegale abbichi manaatis abbaan manaa oguu jala fiiguu eegalu haati manaatis dubarra etteeti jala fiiguu eegalte maal jetteen isa qabaa jechuu eegalte isaan sun maqaa hatticha kanaati keessummicha kanaati beekadhu maqaan kiyya isa naan jedhanii jeeni abbaan manaatis gizee ollaan maali jechuun ana qabaa jeen maqaan isaadha ana jeeni mire abbaa manaatiinis ana qabaa jaan haati manaa immoo isa qabaatteefi akkasi gandi hori'een qaallichuma abbuma manaa kana qabanii deebisan osoo inni isa qabaa jiru deebisanii inni keessummichi sun foonsanis fudhatee kutee akkasitti